Baay'ina dhiigaatiin namni rakkatan kottaa. Baay'ina dhiigaa. Dhiiga. Baay'ina dhiigaa. Damgiffiiti nama rakkatu jira as keessa kottaa. Kintaarotiin iddafaa kottaa. Baay'ina dhiigaa kintaarotiin ol ba'a. Dhala kan dhabdanis kottaa. Namni dhala dhabdanii kanaan dura rakkachaa jirtan kottaa. Daa'ima kan dhabdanis kottaa. Kalee gar tokko irratti kan si madaa'es kottu. Kophaa kee kumanaaf caaltaaf kophaa kee. Kophaa kee ati hundanaaf taataam kophaa kee. Kophaa kee kumanaaf caaltaam kophaa kee. Kophaa kee ati hundanaaf taataam kophaa kee. Yoosiin malee Yesuusan qullaa kooti. Yoosiin malee bareedatti boqooti. Ifatti na baastee! Kottu. Kottu. Kana nyaadde gaa. Qalachuudhaafi. Maal halkanii guyyaa kiniinii qaamti gaa. Ish. Nan ajjeeseedheen kaa kiniinii bakkatti beekan mana jira kaa. Har'a bunatti ishii murtuu takka qaamni bakka kiniinii. Wanti bakka akkanaa danna jettee fiddee dhufte maal waggaa meeqan itti taphadhe. Waggaa meeqa itti taphatte? Waggaa 7. Dhibee maaliiti? Dhibee kisaarotii. Dhibee laphee. Eshi. Marri moo ishii keessa deemen ishii nyaata ka. Hafuurri budaa maal goota? Taayifoodidha jedhuuni. Hafuurri budaa maal goota? Hafuurri budaa maal goota? Eh? Maal argamee kanan dhufee. Maala yaa Waaqayyo jetti ka halkanii guyyaa Waaqa. Har'a maatii kanaaf nagaan ta'eera. Har'a maatii kanaaf nagaan ta'eera. Har'a isiniif illee nagaan ta'eera. Afura maali jedhi? Ani hafuura xonqolaati. Eessaatti argamte? Eessaati? Addis Alam irraan itti argame. Asuma dhiyoodhaa. Eeni. Hatarkaasaa hojii isaa diigeeraan. Yeroon asii akka jedhu ibiddi wayitti qabateera. Diigeera hojii isaa. Diigeera hojii isaa. Namni tokko ameen. Mee maqaa Yesuusiin diigameera jedha. Kintaarootiin dhibeen bara baay'ee. Kun akka jabaan ajjeesee dhufee argameeni. Eh? Argamee dhufee nan ishee ajjeesee tanan. Amma yeroon kee dhumeera. Yeroo kee dhume amma. Nan galaaree ani birriin namaa akkam taaree? Eh? Akkam ta'a birriin namaa? Birriin keessa immoo Ayy! ibiddettan qabsiisa. Maaloo! Maal harka qullaa gallaaree? Keessaa bahi gaati yeroon kee dhumeera. Sagalee guddaadhaan. Tokko. Lama. Lafaan rukuti keessaa deemi. Amanuun dhufee. Maaltu sii game? Gameera bakka dadhabee karaa hundaa babbareeda. Kottu bakka. Waan hin jirre dukkaa jedhi. Gooftaa Yesuus Kiristoos jedhi. Gooftaa Yesuus Kiristoos. Har'aa jalqabee Irraa jalqabee qulqulluu maqaa keetti qulqulluu maqaa ani amaneera. Ani amaneera. Ergan si amanee Egaa si amanee lamuu sin kaadu. Usin kaadu. Biyya lafaa Biyya lafaa kaadeera. kaadeera. Maqaa koo Maqaa koo galmee jireenyaa irratti galmee jireenyaa irratti ati naa galmeessi. ati naa galmeessi. Waan naa galmeessiteef Waan naa galmeessiteef waan na simatteef waan na simatteef sin galateeffadha. sin galateeffadha. Inni bara. Hoo! Dafa furu qaallicha. Hoo! Hoo! Ol kaasaa. Ol kaa. Abiyye. Nooru. Maaliif qaqqabatu waan bareedeedhaan? Akkam jirtu? Nagaan isin ayizoo nagaan isinii taateetti. Amma wayyu akkam qalal hin jenne? Qalal jedhee. ክብር ለኢየሱስ። አሜን አሜን አሜን። Na dhaggeeffadhaa fi wanta har'a isinii ta'u isinitti hima. Asii galtuu hirriba nagaa raftu. Hirriba nagaa raftu. Nyaattanii boqottu. Maan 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 gaddise afaan gaddise hey! Ittiin hin qabin qoy dhaabachisi. Budaa yuusi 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 harka kee ol kaafadhu. Waaqayyoo ergamoota dukkanaa si biraa rukutaara. Maal gochuudhaaf? Daa'ima ishii barbaada. Irraa fudhachuudhaafi? Eenika maaloo qaxaroo koo maaloo qaxaroo koo wow! Harka ol kaafadhu. Qaxaroo seexanni sitti qabate Yesuus gidduu sii galeera. Mee gidduu naa galeera jedha. Si ajjeesuu yoo ta'e, si balleessuu yoo ta'e gidduu sii galeera. Waaqayyo maatii keessaniif gidduu sinii galeera. Maaloo ameen. Ajjeesuudhaaf. Yoo Torbee ramadame. Fixuudhaaf. Maaloo kun durarree nyaachan ture. Ishi. Kun anaaf sadaffaadha. Maaloo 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 maaloo. Qoy. Dubbadhe. Duraan maal gochaa turte? Duraa ammoo lama fudhadhe dhiiga dhangalaasuu beenna nuyi. Maaloo daa'ima barbaaddi beeshiin badambiitti. Daa'ima barbaaddi? Daa'ima namaa ilaalti. Daa'ima namaa ilaalte boochi. Yaaddoo itti naannagaa gurbaa. Eessa dhumnee har'a gubannee gubannee. Dhala nama machiistu? Eh, Qoy isin afura maaliiti? Afura maaliiti isin? Dubbannu nuyi. Eh? Dubbannu. Afura maaliiti ati? Wuu! Dubbadhu afura maaliiti? Wuu! Afura maaliiti? Afura maaliiti? Digimti. Eh? Digimti. Digimtiidha. Eh! Eessatti itti dagamtan? Ah, zarii isaa keechaa. Zarii keessaanii? Eh! Akka dhala hin baanne. Wuu! Akka mucaa hin baanne. Eh, daa'ima akka barbaanneef. Akka shan hin baanne. Eh! Irraa fuuchuudhaaf. Eh! Har'a garuu Yesuusitti dhufeera. Har'a gubanne gaa. Na dhaga'i gaa. Hafuurri budaas wal guuraati. Iyyi keessaa ba'i maqaa Yesuusiin. Tokko. Lama. Isa lama. Maal gochuudhaaf immoo? In ajjeesna jenna. Yoom ajjeesuudhaaf? Uy, maal goona? Halkan itti nammineet. Oh. Yeroon kee dhumeera. Madeessine lapheeshi. Ishi. Baay'eedha nuyi baay'eedha keenya na. Gizee sadii iyyi keessaa ba'i. Yeroon qabu. Akkanatti hin gallakkisnu nuyi. Hin gallakkisnu nu abaarti ishiin maal abbaa ishiin nu abaarti. Maal jette si abaarte? Bayyeesuus simiyaatti. Isti namni tokko Bayyeesuus hima jedhu. Maal jedhina ishiin abiddaan nama jira nan dandeessan jetti nuyi qanii qaniidhaan itti argamna. Maal hin jedhinaa jetti? Hin jedhina jetti maaliif akkas jetteetoo nu abaarti jenneet itti argina kanuyi addas addasnee. Warra maal jedhan hin jaallattooti. Wuy, nu warra Bayyeesuus sim jedhu hin jaalannu warra waaqa amanu hin jaalannu maal abbaa ishee aman. Hin kukkunnaa kaa'icha abbaa ishee. Ilaala ana tafakkaru nagarree bakka tafakkaru seetanii. Maaf dhidhiita lafa? Maaf dhidhiita? Nu guggubdee ka akkasumatti ishii guggubnee kaatti taphannee. Isin hafuura maaliiti? Hafuura xonqolaa. Tokko. Hafuura budaa. Lama. Hafuura du'aa qaallu itti argamne kanuyi garaadhatiin. Warra maal jedhan hin jaallattuti? Nuyi moo warra waaqa amanu maal abbaa ishiitu Waaqa Yesuusee koo jetti ganama hin boossi galgala hin boossi. Mee maal jetti? Bayyeesus sim sinan qala sinan kukkuteetti maal abbaa ishiin nu kukkutti nu kukkunna ishiirra deemnee akkanatti laa akkanatti kukkunna jecha baashiiti. Kurnoo kenni maaloo geessitii Waaqayyo mee nama gargaara jetti maal abbaa ishiin dubbatti haadha ishiiti. Qoy. Yeroo lafa kana dhiittu oo jedhi kaa. Ibiddi lafa kana asirra bu'eera beektu moo hin beektu? Jira waa sirritti sammuun wallaallee. Beektuyi? Eeyyeen. Na ilaalaa mee. Maaloo maaloo si laal. Ibidda sirra jira. Maalan godha kana dhumate. Tokko. Harka kee ol kaafadhu. Ibidda Waaqayyoo naannaa kee kaa'eera. Naannaa warra na sodaatanii ergamoota koo nan buufachiisani jedhe. Ibidda Waaqayyoo naannaa kee irra kaa'e. Naannaa kee irra kaa'e. Naannaa kee irra kaa'e. Ol ka'e obboleettii koo. Ergamaa du'aa sirras mana kee irras dabarseera ishii. Kalee kee qabadhu mee. Maal si ta'e kaleen kee? Ha? Nagaan mana kee galeera. Wanta wayyaa gaddaa si miila maal si godha? Akka ati hidhamtee haftuuf sirratti hojjetame Waaqoo cabseera. Ameen. Eeyo dhukkuba mana. Mucayyoo dubaraati. Nagaan ta'eera. Maal gochuudhaaf ishee? Maal gochuudhaaf? Maaloo gubannee maaloo nan deema. Eessa dhaqxa? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Maal gochuudhaaf? Maaloo gubannee nan deema. Harka ishee maal goote? Aanan qaba ka'a. Akka maal taatu? Akka ishiin hin hojjanne. Akka maal hin taane? Akka ishiin hojjattee guddanne hin godhe. Gizee sadii ii keessaa bahi. Harka ishee gadhiisi keessaa bahi. Lafaa dhugdi keessaa deem maqaa isii. Harka ol kaasi. Waaqayyoo bofichi akka miilla kee jalatti du'u godheera. Maaloo ameen. Mee du'eera jedha. Ilaa bineensa kana ilaalaa bineensa. Wayyoo! Maal gochuudhaaf? Anoo fayyaa godhee! Maal faa goote? Maal faa goote? Jarraa ishii qabee. Ishii? Nagaa ishii qabee. Ishii? Mee harka ol kaafadhaa. Isuma carraa kee qabu sirraa rukuteera. Maaloo ameen. Akka ati hin guddanne isa godhu ani rukuteera. Mee isa carraa koo qabe jedhaa. Waaqayyo rukuteera jedhaa. Carraa ishee qabdeetta. Akka maal hin taane? Akka ishiin hin deemne. Akka eessa hin deemne? Biyya laa deema jetti kaa. Anoo waggaa tokko ga'eera iddoo qabee. Qoy akka isheen hin deemne maaliif akka gootaati? Deemtu! Hin deemtu! Rifeensa ishii irraa murree, suura ishii fudhannee, wayyaa ishii fudhannee. Hin deemtu! Hin deemtu! Nurratti guddatti! Ati hafuura maaliiti? Ani moo wayii baay'eedha. Hafuura xoqqola. Tokko. Hafuura budaa. Lama. Hafuura digamtee. Sadii. Wayii. Yeroon kee xumurameera, ibiddi waaqarraa sitti dhufeera. Maqaa gooftaa Yesuusiin iyyiitii eebba ishee guddina ishee gadhiisi gara ibiddaa deemi. Wayii akkamittan deema? Akkamittan deema? Shinoo natti guddatti. Wayii. Tokko ibidda sitti dhufaa jiru argite waaqarraa. Tokko lafaa dhugdi keessaa deemi.